Baatii kabajamtuu ji'a Shacbaanaa kana keessa balbala sadi gartee yoo kadhadhooytu taate rizqiidhaatu sii banama, ulaa milkiidhaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sii bana. Ka duraatii fi inni hangafaa balbala Qur'aanaa dhaabbachuu heddummeessi. Ji'ni kuni gartee ji'a Qur'aanaa, shahrul qurraa jechuudhaan beekama duba. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gartee Xaahaa maa anzalnaa alayka al-Qur'aana litashqaa, gartee Qur'aana kana waa sirratti hin buufne akka ati hongooytuuf waa sirratti hin buufne ja'a Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Yoo hongoo jibbitee milkii barbaadde balbala Qur'aanaa dhaabbadhu, Qur'aana qara'uu heddummeeysi. Gartee balballi lammaffaadha ka ulaa milkii sii banu, ulaa riskiidhaa sii banu, gartee haadha abbaa keetitti tola ooli. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hogga Nabi Iisaa irraa dubbatu akkana nuun ja'a: Wabarran biwaalidatii, ka gartee haadha tiyyatti tola oolu Rabbi godhee na uume, gartee ani hin taane jabbaaran shaqiyyaa, gartee hongawaa mataa jabaatu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nan taasifne. Yoo hongoo ka jibbitu taate haadha abbaa keetitti tola ooli duba. Ka sadaffaati ka dhumaa gartee balbala du'aa'ii dhadha'uu heddummeessi. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa walam akun bidu'aa'ika rabbi shaqiyyaa hogga gartee nabi Ibraahim irraa dubbatu bilisaanihi akkana ja'a duba: Yaa Rabbii kiyya, ani du'aa'ii tee qabadhee kadhaa teetiin an ka hongahu waa hin taane, hongawaa waa hin taane ja'a duba. Tanaaf yoo hongoo jibbitee balbala milkii ka barbaaddu taate balbala sadan kanarra dhaabbadhu: balbala Qur'aanaa, ka haadha abbaa keetitti tola ooluu, akkasuma gartee du'aa'ii heddummeessi. Warra gartee ji'a kabajamaa kanarraa milkaahee ji'a Ramadaanaa sanis dhaqqabu Rabbiin anaafatillee nu haa taasisu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.